No, nu laaliin an jaan. Isaan akkan laalu fedhan. Dhugaa rabbii, galgala galgala ati Musliima moo Kiristaana? Fatuyyaa, amantii keessa waan akkas hennu. No, galgala galgala gizee raftuu siin jechuuf si gaafachuufi bar. Galgala galgala gizee raftuu si wajjin rafani moo qobaa bulta? Ani egaa wal fuune guyyaa 10 bar. Wii ganaadha kaa. Amma- Umrii keessan dheeranne, ammallee ijoollee illee norre ni hortani bakka. Inshaallah. Namni akka namaa jalaan awaan keessa akkana jaa, namni beekamaa, namni sammuun isaa dalagu, aqli haa qabu akkana jaa. Rabbi micooteenya afaan nagayaati karaa irratti si deebisa. Horaa Akka bulaa. arraa Jinni wajjin jaartii jinni horaa bulaa. Amiin. Amiin, amiin. Horaa bulaa, ምን ችግር አለው? Yaa, namni waan fedhu godha miti, nafseen isaa waan ajajeen godha. Namni ilmi namaa kun bar jaarsa keessan maan ta'e, maaltu malabbaa keessanii isin dhibe? Isin nashqabbaxina, wallaahi laazim, namni waan fedhe godhee jiraachuun mirga isaatii miti? Dhugaan isin mirga isaati bar namni waynee. ትክክል, dhugaadha. Bare amma fakkeenyaaf, guys, nuti amma as gubbaa waan haasofnu osoo hin ta'in, yoo isinis ta'e akkanuma dhalaa feetan wajjin jaalala feetanis ooffachuu, tafeetan heerumuu mirga keessan qabdan. An amma waan keessanii waan nagalchuu hin qabu. Yoon garuu karaa badaa deemtan isin gorsee isin deebisuu maybe xiratiin hin godha, maybe isin jalaan deema. Waan san hin taanetti galu, wallahi laazim, ani nan galchu jiruu nama. Amantanii amanuu dhiisuu, amma isin warri nama arrabsitan, warri jaajaa barreessitan kun dhageessanii mee maali xiqimiin isin argattan kun? Maali mee? Gaafii ta'e kana deebisa, maali mee xiqimiin isin argattan? Xiqimuma keessan naa hima. Xiqimiin isin argattan Naafillee maali? naa barbaade, jaartii jinniin ta'a. Jinni, by the way, jaalala dhugaatiin jinni nama jaalatullee dhabuun feetu, nama jaalattullee nama itti siqe ni kochiifti, ni kochiifti. Naa barbaadi, wallaahi naa barbaadi, naa barbaadi, ittiin heerumaa naa barbaadi. Ara siif hin barbaada, dammoo lama barbaadu. Ittiin maqaa koo Fatiyaa Mujaahid Umar Ahmad jedhamti. Fatiyee Fiqirannaatiin TikTokii irratti, Facebookii irratti maqaa koo dhugaa yoo barbaadani jinnoonni Fatiyaa Mujaahid Umar Ahmad jedhama. Ishi bakki dhaloota kootii Jimmaa Abbaa Jifaar, sanyii mootii, magaalaa Jimmaa keessatti Qocii, ganda Qocii keessatti dhalatte. Abbaan Shawaadha yoo zariis gaafatanii. Haadhaan Jimmaa, abbaan Shawaadha. Oromoo qulqulluudha. Oromoo Amaara jinnoonni. Eh? Oromoo Amaara jinnoonni. Lakki, Oromoo Islaamaati. Oromoo Arabaa, wanni Arabaa, jinni Arabaa. Jinni Arabaati naa ta'eera. Okay. Itti naa himi, bakka dhaloota kootis itti himi. Waa hunda himi. Hayyaan araan itti hime, garuu ati ni dandeessaa ree? Sheekaa walii si fiduu qaba haa dura dursoo. Rakkoon qabu, sheeka sana natti ergi kaa. Hayyee, yookaan akkas ta'u ta'e, ani amma akkaawuntii keessa irratti hin godhama kiyya kana namaan wal barsiisu jira social media. Maaliif jinniin ilma namaa ni dheessiti, ni beeytami, insi ni dheessiti. Sanumaafuu amma takka takkaanis social media kana Anis kunoo ilma namaa dheessee jira, kunoo qobaan nyaadhaa, qobaan rafaa, garuu jarri naa wajjin ni rafani, jarri ni jiran. Qobaan qamaa, qobaan gabbayee bashannanaa, asuma dhugumaa rabbii jaratu si hiriyyaa kiyyaa, amma jinnitu hiriyyaa kiyyaa bar, hin beekne, waliin waliin barre malee, ammallee silaaniin kunuunsaan naa wajjin bar ni jirani. Yaa, akkas kanaaf hin jaalladha. Kanaafuu amma maal goona seetanii, an amma ani wanni godhaa, maybe si wal barsiisaa, sillee haa laalu, live kee gubbaa dhufeeti ni dubbisaa. Garuu kaanillee amma xiqqisho relationshipii kee akkasitti keessa wajjin seenu, guyyuma 10 qofaan isaan bira taa'e, live irraa illee guyyaa 10 wayii kaniin dhabame, like jimmata dabre jechuu karaa miti, jimmata dabre isaati. Giiftii ni kenna, giiftii ni kennaa, kennani na gargaaru gizeen geemii taphadhu. Kiraa manaa kiyyaa na dandeenya. Maa karaa bara keetii qofa si danda'a, waa hunda si danda'an, akkana maaliif jetta? Qibaatii, moodeessii, waa hunda na danda'a, huccuu yoon barbaade. Ati maallaquma feetaa, waan feete san siif fidaa, bakka ati sammoota. Maallaqan fedhaan, maallaquma naaf kennu jinnichi. Bakka akkasii, maallaquma sii kana, maallaquma sana ati akka feete godhu, waan isaan si fidan sana akka feete godhu. Akkasi malee ati amma cinqattee wanni jeen ara duniyaa tanaaf hin cinqatini, bash bash, isaanuma rabbi walis yaa fidu malee dura dursoo. Yoom waliin nu fiddaree? Astaghfirullah. Warri koomantiidhaa gartee jarri dhiiraa kun isinitti haaseenu, kun isinitti haaseenu, uummata baallagee guddisa baddan. Uummata saqaccaana yennaataachuu assaddaabi. Warra haadha fi arrabsiistan baalagee akkana namni namaan hin jiru. Gajjee akkatti filaalu kofoo kan keessa ni jira. Hiyyeerizaa. Meeshaa ni qabaa jedhanii gaafatanii bar baalagee. Maali meeshaan sila? Ka dhiiraa haa. Kan dhiiraa maali? Meeshaa dhiiraa. Katti Maali fincaan. meeshaan dhiiraa? Ka meeshaa dhiiraa haa katti fincaan. Wanta tana cina kaalta balaa gabaashim hundee. Ooyi. Oo, maala itti fincaa bakka mana fincaanii moo? Shintibeetii moo? Ee ni qabaa. Ee akkas ni qabaa ijaan. Shintibeetii namuu qabaa kaa. Akkas jedhanii gaafatan wallaahi ajaa'iba natti hoo gudu koono. Okay. Mana fincaanii hin qabanii maal mana fincaanii ni qaban eessatti fincoofna ree wal fuune? Hai. Wallaahi laazim ni qaban. Waa hunda bara isaan lamaan bos uumaan isaanii xiqqishoo adda kattitee harkaa fi miila xiqqishoo fuula dheerina. Bas Maali kanuma. meeshaan Oromoo naan galle meeshaa jedhaarti. Meeshichi maali meeshaa mana keessaati jabanaa waan arge akka akkanaati. An akkanatti hin beeka meeshaa manaan beeka malee meeshaa kan jedhamu waa'ee dhaga'ee hin beeku. Ati dubraati hin heerumne dubraati ganaadhaan heerumne. Heerumee hin beeku dhiirrillee natti bu'ee hin beeku yaa. Filima laaltee hin beektu hayyee. Laali takkaan filima maalii Oromoo moo Faranjii moo Amaaraan laal. Aywa. Ay filima wanta laaltee hin beektu. Takkaan waan takka filimoo jedhamu hin beekuu dhiira jedhamu hin beeku. Ay akkas taanaan deemaa katabaa fi baqa. Wallahi sobdii. Ani hin beeku maaliif ifatuun amma nama Maaliif sobaan dee jireenya koo situ jiraata jarri achi jalaa jechuudha. Maaliif hin soba dee maaliif hin beeku waan maanni waan isaa maanni yaa hin aangallee fi bara wanni ati jette naan gallee si. Waati jaalallee minaamin akkana baqa wal dhudhungattee akkasitti. Jaalalleen koo Itoophiyaa jira anis hin jira si galee. Bilbilaan haasofnaa waan akkanaa natti naasa'u. Fatuyyaati dhugatti jaalalti si qabne yeneennaat. የእውነት ፍቅር na qabee jira garuu hin beeku ka waan akkas akkas akkasii hin beeku jaarsa kiyyas waan jaarsa kee kara fuulduraa ta'eef naan hin haasa'u waan akkanaa natti hin himu. Okay, ay jecha kiyya maal inni beekta amma sii katabanii miti kataba. Wallaahi koomantii ilaalee kan a'uuzu billaahi min shayxaan. Ayyee. Kan baana ni bar deemaa koomantii irra katabaaf hin gaa'is. San hin qabu ijaanii nagaa. Wallahi san hin qabu ijaanii gaafata. Gaa'is ilillee maaf darbaa. San hin qabu ijaanii gaafatan. Ah? Wallahi. ኧረ ጉዴን ቆይ ይሄን ጉድ ዶክተር መጥቶ የት ሄደ ዶክተር maal jette isaa? Kami doktorri? ዶክተር ጃለላ ወይ ጅራ የሴቶች አለ አይደለ በቃ በቃ ሴቶች ሁሉ የሚያብዱለት። ማማ ምንድን ነው እሱ ስሙ? ምኑ? Ibsa Abbaa Jaalalaati. Doktora Jaalala gisee. የምን ኢብሳ አባ ጀለላ በረቴ አርጌቱ ዶክተር በረቴ በራ ይብቴ በቃ ጩፊ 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 waa'ee doktora kanaa እናቴ የተማረና ያልተማረ አጠገብ ኢብሳን guyyaa keessa engadda doktora አባ ኢብሳ ምናምን jedhee fide bar እንዴ። Okay akkas እሺ በቃ ሀያ akkas taanaan isa akka gamaa haa gisee Doktor Abduusee ara Doktor Abduusee ni beekaa. Wallaahi Doktor Abdussee miti kun nama barate nama biraati namni beeku hin jiru nama takka takka yoo ta'e malee. Ha? Okay. Anyways, amma gama haa giseen dabru dhugumatti mee ati wallahi laazim amma dhiirri na tuqeen beeku jeemme. Dhugaa maaliifii kakadhaan jireenya koo keessatti kakuun jaalladhu garuu dhugaa dhiirri natti bu'een beekuwan waa'ee dhiiraan beekuwan waan takka wanni hin beeku hin jiru addunyaa kanarra. Bakka waan dhalaan agartee nagarra jechuuti. Hin agarre waan dhalaan agartis waan dhiirri agares hin agarre. Yata abbaatu si argate bakka amma kaan bakka ni amma ati private osoo si dawwale ni kakattaa nan tuyne jaanii jettee. Inni naa bilbileennaan jaarsa kiyya na fuuchuu fi isatti mana ni mahaay. Miidiyaa irratti garuu jireenya koo ibsuudhaaf nama takkaaf hin kakadhuan. Abbaan barbaade na amana abbaan barbaade qileeseera. Ilmaan ni qabdii jaan ara dhiisi taa'e fadoo taa'e immoo. Wallaahi ilmaan hin qabu rabbal ka'aba wallaahi. Hayya خلاص በቃ si amane በቃ kakannaan wallahi si amane. It's okay በቃ akkas. Garuu Hayya ilmaan hin qabu. Ilmaan hin qabu eessaan fida? Ni kijibdi jaartiti the power of the world. Ni kijibdi akka jaan beekon. Anyways. Amma isiin haa qabaattu haa dhiistu. Fatiyaan amma an dhiirri nan tuuyne takka. Ani nin kakadhaaf yoo dhugaadha namni kun kan kana godhutu ta'e, halaala yoo kana barbaadu ta'e, I think nin kakadha, ragaa inni fedhe san nin dhala isaa jettee jirti. So amma maal goona? An amma gaheen kiyyaa wal garsiisuu qofa. Ani hin beekne kanaachi. እና garuu ati Fatuwaan amma maaliif karaa kiyyaan dhuftee haqa walitti himnu? Ati amma dhugaa dhugaa naa himi, dhugaa jirtu. Yaa, dhugaa ani nan jaalladha. Naman jaalladhu Itoophiyaa jira. Ijoollummaa wal jaallanna mana barumsaatti. Okay? An biyya kana dhufee inni na eegaa jira, ammallee na fuuchuudhaaf na eegaa jira. Yaa. Duuba ati akkamitti dhiiftee kaan heerumtaa? Nan dhiisaan kaa, bakka kanatti birrii qabaannaan birriin barbaadaa jira. Sa'aatii kana birriin na barbaachisa. Okay. Ayyaa, ati amma birrii fi malee jaalalaaf hin baay'ee garuu yoo Moo si jechuun koo hiyyeessatti heerumuun barbaadu tujjaaratti malee. Maaliif anis hiyyeessa, inninis hiyyeessa, maal nyaannee bulla? Gizee ati yaaddu mee maal nyaannee bulla? እንዴ ፍቅር በባዶ ነገር የለም። Dhugaadha wallahi. Tana yoo jette wallahi dhugaa baante. Dhugumatti dhugaa wallahi. Maaliif miskiinni miskiina waan ifirraa itti jijjiiru, jiruusaa waan itti jijjiirutu hin qabu. So maal godhuu qabna? Dhugumaan gartee waan haqiiqaa jiru san namni walitti himeetuma bakka waan jiru irratti haasahee walii dhufus walii dhufu. Yaa. Kanaafuu ammaan tana isiin dhugaa baanti, bakka ana amaneetiin jira, wallahi warabbal ka'abaa jettee jirti wallahi. Garuu ana ammoo anis Wallaahi warabbal kaabaa ilmoon qabuun jedheen. Ee, kan ilmoon qabu jette, jaalala garuu jaaladhee jette mii? Jaalala jaalladheen jira, yaa, jaalalleen hin qabaa Itoophiyaadha, garuu amma wallaliisa jirra. Fatu dubaate ammaan tana yoo akkanatti agarte jara ni jaalatta kaa. Jara jinnoota moo? Ee wallahi, ni jaalatta Naa bareedina wajjin isaanii. jiranii bar, yeroo mara naa wajjin rafanii, naa wajjin deemanii, yeroo ani ba'ullee gizee takka takka na aarsuudhaaf waxii kiyya nyaatanii na eegu bar. Fixanii na eegu. Waxii ni ganna ixetaa Fatu, ni ganna ixetaa, jara irratti hin sabaffatiin. Aara ganneetee faa isaan irratti sabaffatiin asiimiyaan gaafa fuulaan waliin dhuftan. Dhugumatti walitti wal haqa wal baasisuu keessan. Shanyii xiyya maqaa balleessitee siin hin jeen namichi. No. Really? Dhuga baantaa? كلام واحد تمام خلاص okay, wal taanee jirra. Fatu, garuu ati jaalattee onnee si cabeen ni beeka. Social media irraa moo wanni irraa? Lafarra. Moo social media? እንዴ, social media man eenyummaa isaatu hin beekin onneen na cabaa. Ee, dhiyoon tana viidiyoo takka ooftee akkana waa'ee jaalalaa kana gizee haasoftuun si agarre, dhugumatti yoo jaalatte jeetti social media irraa. Wallahi dhugaan baana, amma anaaf ati haasawa. Wallahi an commentiin baay'ee wayi na bira illee cufa. Maal dhageessa iyyasiifin hima. Ay, jechuun agareetiin jira, story waan ati gootee ምናምን story kee gallakkiftee siin jaaladha. Ay hoon immoo maal inni mucaan san? Ah, okay. Yaa. Achi sii barreessaarani miti. No, wallahi commentii cufaadha. Wallahi laazim. Achi sii barreessaarani. Welcome mube. Qoy, commentii barreessitaan hin bana. Wallahi laazim no. No, barreessanii maal rakkoo qaba yaa? Jaalladheenii. Ay hoon ani beekaan, by the way, rammee balkaa biratti hin beekaanaan. No, ichi kiyya yaa, jechi wanni dha jeeti, dhuga jaalatti qabdi. An by the way siif hin gammade, yoo si qabees rakkoo hin qabu. Maaliif? Yaa, ammaa miti bara, ammaa miti, garuu yaa, inni nama jaallatamu, dooktar kanan jedhe isaanii nama jaallatamu, nama kabajamaadha, bakka hin taanetti ዝም jedhee ሻይ ቅጠል ህዝብ መሀል ስሙን ማንሳት ስለማልፈልግ ነው እንጂ inni nama jaallatamu, nama kabajamu si galee har'aa miti, amata 2 gahaa darbaa jira. Kun amma yaani anatu jaallateen miiran qabaaf ture, nan jaalladha, nan afaqqaraanii ture. Inni immoo akka dhiira biraa natti hin taane na gorsee karaa sirriitti na oofe. Amma familydha, abbaa kootii, haadha kootii, ጎዶሎዬን ይሞላልኛል፣ ሁሉ ነገሬ ነው። Exactly. By the way, ani jabeenya kennin jaaladha. Maaliif namni takka yoo jaalate dhugaadhaan ol bahee nama takkatti jaalala himachuun qaanyii hin qabu. Kun maal jechuudha? Karaa ifirraa gabaabsi. Intalti dhalaa takka shari'aa islaamaa keessattuu aboonni kana gorodhu yoo jetteen kun waan jiru. Maaliif sitrii barbaaddi. Jaalachuunis wanni hin qabu. Anillee jaaladheetumaan ture. So bakka kanatti waan gartee wanni qabu miti. I like that. Wallahi laazim. Jabeenya keetiif siin deeggara. Naa mucaan illee dhugumatti kan nama jaalatamu, ani hedduu relationship illee hin qabu. Laayin followers kiyya nama kabajamaadha, nama waaqatamu illee. Silaas ture bara habiibii, wallaahi ani budii keessa hin jiru, garuu innis guestii seenuu, guestii irra jira natti fakkaata. Guestii biraa seenuudhaaf atuu dabarfatu salaamna jechuu dhufe. እና inni nama gaariidha. Maqaan isaa ዝም ብሎ ቦታ ሲነሳ አይመቸኝም። Yeah, of course, I like. ነው የለም፣ ለዛ ነው። Okay, ay siin deeggara. Maaliif respect goota nama takka kun kabajaa keetirraa kafee malee sila nama akka jara kaaniiti waa hedduu haasoyitaa, waa hedduu osoo nama san hin beekin maqaa wal balleessa social media kanarratti. Yaa, nama meeqatu na jaallatee akkas na godhee, maarree lolaa kiyyaa ምናምን waa hedduu jira. An garuu bakka hin taanettis maqaa isaa akka ka'uun barbaadu. An nama kabajamaadha. Nama isaa kun maluu miti kanumaafi. Taate, wallahi laazim hedduu anilleen fatu wallahi respectiin si godha. Maaliif በጣም ትጠነቀቂያለሽ፣ ለሰዎች ቦታ ትሰጫለሽ፣ ታከብሪያለሽ፣ ሰውን ትወጃለሽ፣ መገኘት ያለብሽ ቦታ ላይ ትገኛለሽ። ልጅ ራሚ hanga ifii kana if beeyta. So hanga feete aartullee, walaakin dadhabbii kee nama agarsiisuuf immoo ፈሪንሽ ዋኔ ሲጎርሱ ያ ድካምሽን ከሰዎች ጋር ለማሳየት አትሞክሪ። Please እሺ፣ የፈለገ ነገር ቢሆን። ያ፣ ጠንካራ ሆነሽ መገኘት ነው ሲገሌ። እና እኔ ብዙ ነገር አለ፣ ግን እኔ መናገር የሚመጥነው ቦታ ሚዲያ ስለማይመጥነው ነው እኔ ዝም ያልኩት እንጂ ብዙ ስለሱ ተወርቶ አይጠገብም ነበር። አይዘዌ። እውነት ነው። ኧረ ያስታውቃል። ወላሂ ni beeksisa. Maaliif ani ማለት ani amma namaan irraa beene takka nama takka laal, namni ati jaalatu takka akka laaltee qalbii si seena, nama jibbamaan tokko immoo akka laaltee nama jibbitu jira. So ati ammaan tana dhugumaan nama jaalatu, wallahi እኔ አውርቼ አላውቅም። Like wallahi ሰላም አለይኩም illee waliin jenneen beenu, garuu big respect wallahi rammee malkaa biratti ani isa beeka, nama kabajamu tokko. An even እስቲ guyyaa takka qofaan sagalee dhage, guyyaa takka qofa wallahi. እና nama gaariidha, nama dhugaan jaalachuu qabdu jaalatti. Yaa, no, inni xiqqaa guddaan jedhu siin tuffatu, miskiina gargaaraa, miskiina bira dhaabbataa, dhalaa dhiiran jedhu hin gorsaa, akkaataa namni itti deemu wajjin deemaa si galee። አልፈልግም። በቃ ስለሱ አታውሪኝ፣ አልችልም። እምባዬ ይመጣል። እሱ ካደረገልኝ አንጻር አድርጌለት ስለማላቅ ስለሱ ማውራት አልችልም። አሁን ግን ለእኔ family ነው እሱ፣ ሁሉ ነገሬ ነው። መክሮኝ እንደ እናት የእናቴ ምትክ ብዬ ነው ያወጣሁለት። አዳማጬ፣ መካሬ፣ ሁሉ ነገሬ ነው። Subhaanallah. Yaa, beekaa namaa rabbumaa beeka jaa, irra guddaa namaa kun hin beeku. Beekaa namaa eenyu beekanaan rabbi beekaa jaan እና ስሜት አትሆኚ፣ ወላኪን እኔ በ social media ላይ ብዙም እንትን አትበይ። Akkuma isin keessanitti ol hin baasin. Maaliif seexaanii karaa seenu hin beekamu. Karaa namni itti wal loluuf itti walitti dhufullee hin beekamu. So waan kana akkanatti ofirraa eeguun kee gaariidha jechuu barbaadeeti. Yaa, laa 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 laa, inni nama kabajamaadha. Irraa eegi. Iddoon isa baanta በጣም wallahi respect wallahi ani hin beeku bara an jaruma social media geemara seete jetteen saha. እና ammaan tana dhugumatti ati warra Itoophiyaa sana eeggatta? Kan Itoophiyaa sana hin jaalladha. Ka Itoophiyaa amma jaalalaaf eeggatta? Ati ዲያስፖራ taatee bara amma. ኧረ አውቄ ነው ወላሂ። እኔ ቀውስ ማሚን ሲን ጀደ እኔ በዚህ ሰዓት ፍቅረኛ የለኝም። የምወደው ሰው በህይወቴ የለም። ፍቅረኛን qabu, jaalalleen qabu። Duuba jaalala malee jiraachuu sitti hin ulfaatu? ያው yeroon isaa ጊዜ ገው የኔ ነው የምለው ሰው ከመጣ ልወደው እችላለሁ። የኔ ነው የምለው ሰው okay እና ኢንሻአላህ ይመጣል። የኔ ነው የምለው ሰው ደግሞ አንድ ቀን ሊመጣ ይችላል ቢኢዝኒላህ። Dhugaa dhugaa። እና ታዲያ ለምን አንድ ቀን ትትያለሽ? ለምን ለአንድ ቀን ትትያለሽ? Guyyaa takkaaf maaliif dhiifte? Akkam? Jechuun ati jaalachuu hin dandeessu nama biraa. Maaliif aduu guyyaa takka niin jaaladhaa jettee chanceii ofirra cufte? እዚህ ሀገር ላይ ማግባት አልችልም። Okay, biyya kanatti heerumuu hin danda'u hin fadhus። Maaliif? ያው የሚመጥንሽ የለም። ያ namni jiraata malee ያው iccitii nama nan baasisiniiti hin fedhu በቃ። እኔ መኖር የምፈልገው ልጄን እንደ እኔ akkanan guddadhetti ilmoo kiyya guddisuu hin fedhu si galee። Akka kiyyatti guddisuun fedhu. Anaa ol baqaala jirami barsiifadhee qaraasifadhee waa hunda godhee guddifachuu waan hin fedhu. Ani bakka dalagaa dhaqee inni lukasaa fannisee shishaa dhugaa dhala algaa kiyya irratti fidee inni bara ala dargoon qoommee qarichee dulloomeetiin guddifachaa guddifadha malee inni heerumu biyya kanatti. Yaa. No, yaada bareedaadha wallah, yaada bareedaa. Maaliif? ከዚህ ከወጣሁ ካናዳ ከሄድኩም ሆነ ኢትዮጵያ ከሄድኩም አሜሪካ ከሄድኩም የትም እድሌ ከደረሰኝ ጀርመንም ከሄድኩኝ akkam deemeen ማንም ይሁን ምንም ይሁን ዱለቻ ሰተው ፈልጌ አገባለሁ። እርግጠኛ የሚለጥፉልኝ ይመስለኛል። Yes, abbaatu wallah laazi. Maaliif onnee nama sombaan nama duuta. I like that. Yeta abbaatu irra gad jabeessi. Jechuun kun bar jabeenya kee agarsiisa. Barumaa miti, bar jabeenya kee agarsiisa. Maaliif naan jee, bakka kanatti ati jaalala dhugaa waan qabduu fi bultii dhugaa barbaaddaa. Jaarsa dhugaa barbaaddaa. Bultii jireenya dhugaa barbaaddaa. Dhaluu jiraachuu akka እንደ ማንኛውም ሰው family uummachuu barbaadda. በቃ አንቺን የሚመጥንሽ Of course. በህይወቴ ውስጥ jireenya koo keessatti kara deemaa fidee galchuun barbaadu. Maaliif, nama bu'aa bahii hedduu dabarsee, nama challenge hedduu dabarsee si galee, nama na hubatu, nama na taradda'u, nama wal taraddaanu malee akkanumaan dhufee za'u jedheen siin fuudhaan mushfeer.